Siitu bite moo namaa wajjin walitti bite? 2018. Dhaggeeffadhu. Lukkuun immoo afur akka walii gala ollaa ga'utti hiriyaa keessa hiriyaa koo takka ga'u. Dheeradhaa. Ani kan hin jedhu waan ayyaanaa nama wajjin hin mari'atanii inni kottee darbataa fiigaa mana keessaa baatu. Maali kanan fuudheef jilba akkana qabduu fi akkam qabbaneeffadhuufani maali maana gubdaa maali biqiltu maali maali irratti sodaattu ayyaana nutti deemu sodaattu. Qomaan si gaafadhaa na jalan deebisi. Maali maala balleessee bee maali biqo. Na dhaggeeffadhu. Ayyaana kana nagaan baasna moo akka dubbiin ga'u barbaadde mana kana keessatti? Maali maaltu Kana jira? qofaa natti himi. Maali nagaadhuman nyaadhee bee hoo mana ammoo maaltu ta'e maaltu uumame kana gidduutti? Ani kan hin jedhu ayyaanni akka dhufaa beektamu hin beeku. Ayyaanni boroore kunoo ayyaana fakkeessinii hoo. Kanaaf ka ayyaana boriin galee mana duwwaatti dhiiftee kan daddarbatamaa baate. Eh? Maali midhaan hin jiru mana maali agabuu oolte beektaa ati kanatti dhuftee agabuu oolte beektaa maal ayyaana hoggaanii maal natti boossaati? An kan hin jedhu kun mana bashaatuu fa'i sagaleen beelladaa akka kanatti. Sagaleen lukkuus akka kanatti. Ani mee sagalee isaaniitiif hojii halkan rafee buluun dadhabe. Sagalee beelladootaa barbaadde maal googil goonee jiippaasitti goonee dhiibsiisnu? Isa akkasii miti hin goofta. Maarree atis kan na fuuteef kaa kunoo ati kaa kan ollaan natti urgeessa akka kanatti waan ayyaanaa hankeenya garumatti tokko mana keessa hin jiru. Maal lamaan hin mari'atanii? Yoo jiraate urgeessina amni soolaatti ollaatti. Yoo jiraate urgaa. Amma na dhaggeeffadhu. Jiraates jiraachuu baates ani dhimma isaan qabu. Na dhaggeeffadhu. Anaaf ati isayyuu reefu wal fuune. Ayyaanni haaraan nuti ayyaaneffannee hin beeknu. Kanaaf hoolaa 20,000 hanga 30. Dhaggeeffadhu kaa gurra sitti Maali dhagaan jira asiin baa asiin baa hin deemaa as keessa galoo haasa'e. Shunkurtiin kiiloo 10 hanga 20. Indaaqqoon afur. Isayyuu indaaqqoo asitti cimaa isaa akka hollataan shunkurtiin kiiloo 20. Isayyuu yoo inni jedhee jedhee tan malee itti daballa boodadha. Akka kanattis indaaqqoon affansi bitama. Isayyuu isicha sarbaa sirriitti qabu. Haa wal ga'u. Anan daaqqoo godhi kaa gooftaati. Kan hin jedhu na fuudhuun kee maaliifi? Maali si fuudhuuf ani akka abidda sargii na duuba waa yaadde qabda ati mooraa kana keessatti na duuba na waliin hin mari'attu gaafa waa yaaddu sargii wayii geggeessuuf immoo obboleessa kee uffisiisuu ifata ayyaana waggaatti immoo maal yaadde? Ayyaana hin baasnu taanaan maal ni maal ni maal ni abbaa mana faana mana. Maal Maal gootan daaqqoo afurii maal goota qirca birrii 400 nun ga'u nun ga'u maal goota? hin nyaanna moo irratti wal nyaanna? Ani maal siin gaa? Akka ollaatti hin bulani akka ofiitti malee dhiisa ayyaana waggaan kun waan haaraa nuu qabatee dhufuu danda'a. 2018 rakkina keenarraa fuudhi deemati. Abeet. Dandeessa yoo ta'e qalbii ishiitti deebisi ol seena ol seen maali maal maal gochaan fuudha odduma ta'e iyyuu odoon kana yaade. Ani isa akkasiin na gawatu hin beeku waan akkasii. Utuu maatii koo bira jiraadhe akkan itti baasu beeku. Dhiis ol deebii waanuma Hin qabnu dhageessa yoo ta'e. Waanuma qabnu. Hin galta manatti. Fiddeen dhuftu yoo ta'e egaa isa dhugaa tanaaf har'a isa dhumaati. Isa dhugaadha. Adda baasi. Hin hiikna gaalicha hiikna ani hin danda'u kana waaqayyo haa beeku. Waliin ta'a. Baga geessan hundi keessan ayyaanni kan jaalalaa kan tokkummaa kan milkii nu baate guyyaan guyyaa ayyaanati mee sirbaa bashannanaa hundi keessanii. Waaqayyo maali gaafaan kun maali? Maal taate yaa? Dhiisi maal hin taane? Maal hin taane haadhoo koo? Maali maraattee hoo maraattee hoo maal taate? Maraattee maal godharee? Ani eenyu? Maal taate? Eenyuti? Mana kee immoo dhufaa jira. Waanuma ayyaana waggaa kana wal faana mari'anna deemanii. Maal waa'ee ayyaana waggaa maal mari'anna nurratti mari'atame walgahii wayii nurratti geggeessaniim shamarran. Maanni rakkoo jira. Rakkoo jira. Sammuu nu keessaa fuudhanii lafa kaa'aniitu kan keenyatti fayyadamanii kan isaanii nutti kennaa jiru. Naa galeera maa. Eh? Haadha manaa keetti. Ayyaana kanaaf waan baay'ee kakkaroorsite anoo qircuma 400 argachuu hin danda'u mana gotte. Ani mee na fuudhadheen karoorsaa jira. Garuu haala kanaan immoo akkamidha? Mee natti himi. Waaqni lafa kanarraa si haa fudhatu. Maali? Fuudhurramu. Eh. Ati fuudhurramu. Deemuu wayya biyyuma lafaa kanarraa gad lakkistee deemuu wayya maal gocha Ba. fuuta barri si haa fuudhu. Nan argaa na fuudhaanis. Fuudhuun gaariidha. Hin fuutaa? Mm. Anaa fuudhan. Maal gochan fuudhe odoo na fuudhanii raatanii. Hin rakkanne mee ayyaana waggaatti namni hoolaa 20,000 naan jette. Biqiltuu dhumti koo ishiin ani fuudhe haadha manaa kootiree ishiin yaadu. Hoolaa 20,000 hindaaqqota afur horsiisuuf ta'a naan jedhe noo hindaaqqota moo maal godhu. Waan ollaan koo nyaateef nuus immoo hindaaqqoo nyaachuu qabna Abdiisa. Bulchuu wallaalte maal goote ati manas? Maal indaaqqoon tokko hin ga'u? Indaaqqoon tokko hin ga'u. Ollaa ga'a indaaqqoon tokko. Isuma hindaaqqoo tokkootu hin jiru. Amma isuma hindaaqqoo tokkootu hin jiru. Hindaaqqoo birrii 5000 hindaaqqoon tokko har'a 10,000n hin argattu Abdiisa. Mee ilaa mee akkam goonuun jedhee mee fala nuu falu. Ani biyyan galas jedhee yaadaa jira ayyaana kana irratti. Biyyi immoo nagaa miti hin beeku. Harmeen kiyya immoo kophaa ishee oolti. Waanuma isaatu na dhibe immoo na fuudha si nan yaada. Fuudhees akkuma kee nan yaana wajjin oola jedhee asitti nan yaada. Nus waanuma karaa cufaatii isaa waanuma karaan sirrii hin taaneef fuunee kinoo warra hidhaatti gallee adabbii hoggaasaan beekamnee adabame. Fuudhee immoo arguun jedhee. Fuudheetuma immoo arguu. Maal fuuta haadhoo koo? Maaloo? Maali nu yookiin olaamee gaannam isa lafarraa jirra gaafa achi hidhannu immoo waan taanu hin beeknu. Akkamitti jiraannan jedhee malee. Amma fuudha na sodaachisuudha malee kanuma ol fuutee arbessita. Dhiisi hin fuudhini. Barri ishee haa fuudhu. Hin fuudhin. Amma beeka mana obbo Dachaasaa geenya waanuma ayyaana kana mari'annee deena beeka. Amma maal goonaa waanuma tokko walitti bubbuusnee hoolaa tokkoof hindaaqquma lama wayii maafin hin bitannee shanitti hin qalannu. Kan kee immoo ati manaa hindaaqqoo afurii fi hoolaa lama biteetti akkam goota ree? Alaama hoteela tokkotti yoo deemtan amma birrii baay'ee baastu. Kanaaf waan qabnu walitti buusnee manuma kiyyatti qalannee nyaanna. Akkas goona egaa. Obbo Dachaasaan dubbifna. Obbo Tulluun dubbifna. Warra sanas hin dubbifna. Hoolaa tokko hindaaqqoo tokko obni iddoo tokkotti. Maal godha obbo Dachaasaan hoo birrii waan nu gargaaran malee isaan hoo maatii qabu qabeenya qabu. Kottu Kuma gaafanna moo bee? Maali fuudhaa? Harrayyaana baga geessanii. Harrayyaana baga geessanii. Milkiin guutee mana keessanii. Milkiin guutee. Maali hin kaffalle birrii immoo? Kunis biqiltuun manatti taate eessa dhaqxa birrii ammanaatiin bitamtee fiigdaa? Anaa fiigsan. Haadha manaa keetiin akka haadha manaa keetiin. Iyyi dhaga'uu qaba ollaan. Inni hin deebisaan hin iyyitu taana. Maali? Birriin kaffalle obbo Dachaasaan. Kanaaf hoo iyyite rakkoo qabaan. Biqiltuudhuma natti fakkaatti mishuma manaa na godhe. Maali? Birriidha. Isheenis afaanumaan fiigdi akkasumas. Dhaabadhu. Amma mee? Guyyaa lama darbaa akkanatti hin deebine. Maaliif innuma nama baay'ee dhufee nyaata waan ta'eef. Hoteelatti isa guyyaa tokkotti baaftan guyyaa lama deebitanii nyaata. Carraa kana argattanii moo dhabdanii? Kanaaf kottaatti guyyaa lama qofa fayyadama. Rakkoo qaba. Kalee ishii immoo natti fudhu. Maali kalee wuddii kana moo? Kalee wuddii kana fudhattaa? Maal akka hin jenne? Harka deebi'uu fedha. Waa'ee kalee itti kaafte ka. Biqiltuu. Jedhee sirba. Saanamaan alaamanaani barri keessan bara eebbaa. Beekoo. Kana labbaa manaa jechuudha. Eh? Kana reefis itti goone. Finfinne kaa qeerramsi. Maal diree sagal dubbatu Attam du'aa fidee Du'aa maaliif fidaa beeku? akkanii jedhu waamuma ishaatu itti bu'u Maali koi qabbanaa hime. Abbaan manaa yoomifi? isa jedhe reefis itti goone miti ani. Waan haati manaa hin jenne kan hin goone yoomifi? Baga sitti deebise. Dhugaadha. Eh? Dhugaadha. Re'eeyyuu afur bituu Kan yaadu. hin jedhu mee Lamoo. Lamuma binne amma saddeeti gaadhani warri gurguran. Haaloo. Walitti nu qaba. Walitti nu qaba. Haadha gaanii si warra. Itti gubate isaan. Eh? Haa ta'u. Deemtaa rinaa. Harkaa fuudhi qaba. Siin geggeessa deetuuf dhufe. Maali? Eh? Maal keenya keessa gidde? Manaan naa ga'e waa qabdaa birrii 20 wayii kennine. Ahaa. Dhiisa dhiisa. Warra karaa Dhis dhis dhis. Elaa. Kanas isas walitti binna. Nama shan taanee binna. Hin qoosaa. Ayyaana waggaatii iddoo tokkotti walitti binnee binnaadha. Hin qoosaa. Ishee kana tolti bitanii. Hunda walumatti binne maali? Dhugaadhaan inni jedhu. Maal hin qoosaa? Walitti binne dhakaan hunda nuti ganama hin qabna. Akkanii jedhu na dhaggeeffadhu. Gaafa kana mari'attee dhufte funyoo meetira 2 bittee taa'u. Maal goone funyoon kun waan jira miti kanaan hin hiina. Maal jira kan hin ta'uu biqoo maali biqiltu. Ani silumaayi gaafa sitti arginu. Hin argatte warqee argatteeti. Tu Isa dhugaa. gadi gadi. Amma boodeetti deemtu isa hollolutti. Maal barbaadde Yookiin walitti binne. Walitti binnee Walitti binne. Qoosaa kee dhiisiiti. situ bite moo namaa wajjin walitti bite? Maal anu. Kana qofaa naa qulqulleessi. Abdii samaana qaane si taana isa bitee dhime. Qoosaa qabattee. Qoosaa jira. Akka gootamu maallaqa kana obbo Dachaa isaatti. Kana ofii kiyyaatti dabalees fidi. Manaa itti dabala haadha manaa kiyya irraa fuudhee itti dabala jedhi maallaqa. Haadhuma isayyuu liqeeffatee naa bitteeti. Ani meen jedhee man. Beeksisa dhaqaa si baay'ee. Biqoo maali qoy maal? Amma takka gootu. Qabin daakkicha Akka bada. barbaadetti jiraadhu ani warra keenya biratti deemeen baasa. Silayyuu natti si duukaa. Maal eessa deemtaa maaloo biqoo koo maal taatee ayyaana hoggaan gaddaan nu dabarsiistaa dhiisi maali? Akkasitti afaan duwwaa mana keessa ooluu irraa dhaqee warra. Maal afaan duwwaa jettu kun hin gahu. Obsi waa'ee koo keessa galii. Waa'ee koo keessa galii. Eessa deemu? Warra keenya biratti hangalasii jedhe. Warra kee biratti moo? Eeyyee. Obbo Salamoon biratti galuufi? Galtaa? Ee isuma biratti hangala. Hin galtaa? Eeyyee. Anis nan gala marree warra qabameen. Deem. Nan gala. Hin galuyyuu. Nan gala. Maaloo isa jettu kana dubaroota warra kanaan dura ittaasaa turte wajjin egaa akka barbaadde ooluuf. Sitti immoo yoo buna ollaadhaan waaman iyyuu anaa wajjin deemu. Lafa irratti tokko qabu. Kotteen kee mana kanaa gadi hin bahu. Hin deemu hin deemu waan fidde. Ati immoo gali. Ayyaana gaarii siif haa ta'u. Maal jechuudha qircaw qircaw. Ani waa'ee xiqqaa kee hin beeku. Silma yoo naaf isa gidduu maal si galchee. Galtaa biqoo gali mee naasofna. Waan baay'ee haasofna gali. Gali. Hin galu hin galu. Mee Nan oolaa waan fidde fidde. Hin galiin giifti ko mana keessi wayya. Taa'i gaa waan arganne nyaannee oolla malee waan gadi fiddan hin jiru. Kottu baya. Abdiisa koo bayi. Maali? Kottu ngaa. Qirca kee nyaadama. Mana koo diigde. Qirca kee. Kottu birrii keen barbaade sii kenna.